harka fuunee akkam jirtuuf kabajamtoota daawwattoota keenya prime media irraa xiinxallii prime katorbee kanaa qabannee dhiyaannee jirra. Xiinxallii prime keenya irraatiin dhimmoota jaarsummaa hidha haaromsaa irra jiru dubbii pirezidentiin ameerikaa doonaald tiraamp hidha haaromsaa irratti taasisan akkasumas biyya alaatiin immoo filannoon ameerikaa sadarkaa maalii irra jiru kan jedhu irratti xiinxala kennina irraas dubbanna. Ani yeroon toleeraa fi Salamoon Dibaabaa si waliin turraa ni waliin turaa. Egaa Salamoon dhimmi jaarsummaa hidha haaromsaa dubbii ho'etoo si'anaa ta'ee jira akkasumas immoo haasaan pirezidentiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp dubbatanis ajandaa ijoo biyya keessaa fi biyya alaa ta'eetudha kan inni jiru. Garuu mee jaarsummaa hidha haaromsaa Itoophiyaa yookaan immoo negotiation inni jennu sun yeroo ammaa gamtaa Afrikaatiin gaggeeffamaatidha kan inni jiru. Sir Ramaphosaanis immoo gamtaa Afrikaa dura ta'an kan yeroo marii kana gaggeessaa akka jiran biyyoota sadan gidduutti taasifamaa jira. Mariin kunis immoo yoxinaa 7-7 addaan citee ture. Sababni isaas Sudaan keessaa dhimma kana irratti dubbachuun qaba aangoota biyya koo faana jettee erga dubbattee booda. Garuu torbee kana keessa dubbiin hidha haaromsaa Itoophiyaa akka haaraatti ho'ee ka'ee jira ga'a. Miidiyaaleen addunyaatillee dhimma kana haala gaariidhaan afarsaa jiru. Yaa'u ka'umsi isaa pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp Ijiptiin natti himteerti hidha isaan boombiidhaan rukutuu dandeessi kan jedhu waan dubbataniif miidiyaaleen addunyaa gurguddaan kun dhimma kana afarsaa jiru. Egaa rakkoon Afrikaa keessatti mudatu bal'inaan akkamitti furama kan jedhu sanilleedha dhimmi jaarsummaa kuni. Kan nutti agarsiisu erga kolooniyaal irraa eegalee rakkoowwan Afrikaa keessatti mudatan hundaaf amma fakkeenyaaf EU galtee yoo ilaalte gaafa wanti tokko raga'uudhaaf jedhu seerri tokko gaafa ba'ee raga'uudhaaf jedhu biyyoonni Afrikaa hundi isaanii warra dur yeroo kolooniyaal irra san biyyoota isaan gabruunfatan garas ilaaluun ni mul'ata. Yeroo baay'ee kanaaf Firaankofoonii fi Angiloofoon jedhanii kallattii adda addaatiin waan biyyi Awurooppaa kun kallattii akkamiin ilaalaan jedhu sun keessa galtummaan jidduu galtummaan Afrikaa keessatti dhimmoota Afrikaa keessatti hagam akka jiru kan mul'isudha. Garuummoo dhimma Afrikaa kana Afrikumaan hiikuudhaaf chaartariiwwan Afrikaa Yuuniyeenii fi waliigaltee biyyoota Afrikaa kanarratti kan jiru. Garuu humni dandeettii biyyoota Afrikaa rakkoo mataa isaanii ofiin hiikuu ammallee qormaata keessa akka jiru kan mul'isuu fi yeroo baay'ee dhimma keenya rakkoo biyya keenya keessa jiru rakkoo Afrikaa keessa jiru rakkoo biyya Afrikaa keessa jiru yookiin immoo ardii Afrikaa keessa jiru gara biyya alaatitti fudhachuun kun miidhaa malee yeroo baay'ee furmaan isaa waan gaariin ta'u furmaan isaa gaafuma Afrikaa keessa ta'e gaariidha. Garuu gara biyya alaa gara Ameerikaa deemuudhaan rakkoo bal'aa uumee jira. Haa ta'u malee garuu jaarsummaan amma jiru hidhichi guutuu eegale waan ta'eef kana booda waan jiru irratti haasa'amaa jechuudha bal'inaanii. Kanaaf kana booda waan oduu duraan lagichi oduu kun immoo hidhichi oduu guutiin oduu ta'ee dura hin ijaartamuu ni ijaartudha. Kanaaf dhoksaadhaan kan eegalame durumaayyuu PM'n duraanii dhimma kana gaafa qoratamu X jedhamee eegalee ture. Riisarchisu waan irratti gaggeeffamu maal irratti akka gaggeeffamu dhoksaadhaan ture. Kana jechuun maayini fedhiiwwan garaagaraa gurguddaan biyya keessa ardii Afrikaa kana keessa waan jiraniif biyyoota yaa'insa kana keessa jiran 11 keessaa fedhii adda addaatu jira. Fedhii san immoo ofii waliigallee hin furru gara biyya alaatitti baasuun immoo rakkoo guddaa fida waan ta'eef Project X jedhamee riisarchiin gaggeeffamaa ture. Erga sanii booda immoo erga eegalees waca gurguddaatu ture. Amma immoo just extreme irra kan ga'eef hidhichis iddoo guddaarra just hojii functional ta'uu eegaluutti jira waan ta'eef ishuu guddaa addunyaa ta'aa jira jechuudha. Dubbiin hidha haaromsaa Itoophiyaa osoo waliigaltee irra hin ga'amin marii qofti waggaa 9 kan fudhate. Egaa dubbiin kunis immoo negotiation addunyaa irratti dheeraa ka addunyaa jedhamees moggaafameetudha kan inni jiru. Keessumaa dhimmootni hedduun dhimmoonni teekniikaa waliigaltee irra akka ga'amee jiru ni beekama. Haa ta'u iyyuu malee dhimmoonni bu'uuraa 3 ammas waliigaluu hin danda'amne. Inni tokkoffaan hidha haaromsaa Itoophiyaa waggaa meeqa keessatti qabachuu qaba yookaan meeqa keessatti guutuu qaba kan jedhudha. Inni ka biraa immoo erga bishaan kun guutee booda akkaataan bulchiinsi piroojektichaa maal ta'uu qaba kan jedhudha. Gama fedhiin Ijiptiin jiru piroojektii kana keessaa harka qabaadheen gahee qabaadheen bulchuusaa keessattis gahee qabaachuu nan qabaadha. Inni sadaffaan
waita humna maddisisu egalu projectin kun biyota ya agaragadirati midda gesisu akainda denye Ethiopian garantii na fakenitu wabina fakenitu jeddeni gafatani tidakani sanjani ega dimmi kun ammas yoma katumuramu yom dubbin kun mata akahidamu wali galamu batuyu aghammat uso wali galtira hingame jira ega dubbichis ebra darbe gara amerikati alsisin gara amerikati kisudan dubbin amerikas wal abdidane tumuramete dakan jiru ataw jumale dubbi kana gara alsisin gara amerikati malif gesen jiru gafina motedduti ka amma adimutu matikata kan ratu wali galam ni kana mainne anjiru manamoni rubai en kas maratu ligaru daban kan jiru kana kumatikas te bulchin sa kan jiru kana ma walin bulchina hida harum sa kan jiru kana ba Ethiopian aswan Egypto jinin bulchitu isa sadafamo Egypt ka aswan mida biyo tabrat rani ganjiru sani wabir biyo to kofu kanitembe manati jarratte dufe walin sifana bulchajechun amale diba kami akajiru kan mulisuda akumatikas te mo arsisin dimma kana gara Russia dakara America ti akademu godani ega amma mo American kan kara American akka fudat yukini mo America bra kan nakanif isadura Mr. Mume Dr. Abiy Ahmed bra jiramasan agar mango tenarfan South Africa de manitura ni de gerto to sani bra stadium ti ne yarata oduwan adda darata ka irati dimma hida harum sakana presidentin South Africa yeru masanu akka giddu galani arara fidan furmata akka fidan yokinmo akka san dridrin kun my negotiation afaanoromoo tin ratiraka chaturre arar se netmo fudan ne Jaarsummaa je netmo fudan ne akka san giddu galan because dimma Africa tirati akuma kana duras ka aturre biyota Europa kanara formaten argane me robayen kaw erga Atse Haile Selassie duru de mani dabata biyota gamto mani rat ko basani dabatani biyoni Europa kun nu formatanu ta ulata kanjiru sanrat Ethiopia ni jenu cima qabdi because formata Africa ranala ko bar abatte argite tiwantef Africa na hiktu da Egypt mo kara America kana kandem tufka Ethiopian biya Africa tokko America wanje 2020 yard expect to go to because from now on atin malak an kalati addadatin nyaru mayo gurar rifatte wanto ko gota wantef technology dan jira birra injiru wantef garaf de mame garumo amma sojino jeta mirakinni saga funrati wanfu kan mawalilla lute garu wanama bonsuda wanjarri jedan hunda tole shi jechu akka indendenya dunyati kan mulister chulu ega gama bratini mo dogogorre ciman gama America ti marin kun gafa demo kani rawatame marin kun Donald Trump marin kun akka ministry finance biyetti Jaarsummaa sani akata da kani isani ajajani treasury department ka jeda muda egan inumayu marito ko kaga gesu dando imabiya ala ke sagale yotelle im minister di mahaja alati kanaf marin kun gama fine ministry finance America marikana kagagesu kan tasifame de gersa malaka Ethiopian gara America ra argatu heddu dawantef malaka sana abu soda jecha wali galte American estini malatte siti yada jiru lakani sanne sani atawyu male wali galteni Washington DC fedi Egypt gutu tikacalekise wantef Ethiopian gutu mangutu ti akka himalatte sine taete dakan jiru ega halo bahuf ta'e malakate kanin bekamne president in America Donald Trump hasa namota baye walfal misisi anin mo hasa logika besan jedani malefi gartuma Egyptin kan itagarsi sawantef Egypt hidakada dosu akadan lesu da shakki sane kan hibsani kanas kan dubbatan president biyuta Israeli fi Sudan oto bidbira wal maris sajraniti hida haromsa Egypt dosu akadandesu ya da qaban san kan kasani ha tawyu male Egypt will blow up the dam jidan kana jechun dosu jechu makanayu yero heddu kan fayedaman shoror kesito ta kanin alqaida wa dosu wa digu wa kutu ciru kana kan fayedaman yero baye alqaida yo ka alshabab gari shorokestot jedama male
motuma biya adunya gaggesu to America arra president America arra jech wa osu wa balle su jiru yuni dagama jedame ga kunmo namota Ethiopia's dabalate namota lamilia la hedude de kam si sita kan nijiru democracy lallaban isan amma ila tufim fakkatu wan kana mamalif sete morali isan tibiyota ardi africa kana itin ilalan shuri ta ani sanu mukan dubacha turan innofti wan san godun shi nolu kana fura ko tumu data wan kana kam gona ofrailati su inda ndesi anje san lal wallo linu lata anje lenka just in ballisti toni sanit rayo ni hor doftata kanaf hal isan jiddu sentuma o ekinmo global mani diplomatic kana tihubatan yo kinmo understanding in akana madum fatti qaban amma Donald Trump namoni baye ne yero kasan akana madum fatti kasu garu isan keisan an yero baye kana jiru America la da kan nutilala jiru ardin America ko kinmo ora Europa kana yero baye EU nille kalati addadatin kan kasu malini jarri kun ilalchi Africa daf qaban worri adi bayatan kanina ka Egypt Tunisia mal kun worra arabani lewal kun mantaus kara worra Europa kan yoba ye yodi manni agar negotiation addadatif worri Africa garu wan jarri kun biya kan ratti gode wan bekuf biya Africa akakoti yoti tsamadani tin qota guddatan ammo asitti mirga harri kabaji kana godi yo kana godi malaka kanan si kenna yo kana gochu bata kanan si goda jani democracy biya barsisu barbadan kana dura garu konta konte finiwana daddala te jiraate Africa tamadani tinqota warraturan nama zu ke segalchani akka tota yokin mo evolution finecha warralal saturan gena kan guma gurgudda Africa da fubasu warraqaban amalle political mapping amma Africa kun yolalte kan jarre yerusan kan wanta ef akka nutwa hundana ko findande ngi democracy dan ta udanda malaka an ta udanda hoji dan ta udanda tuffatani baye afrikano ta goluma galat ethiopias mal fidu dende omagochu ndenda anshu ta unshe to anato lito ko ka wahuma tramotuman america to ko wa ethiopia ka se hasawun isa if negativi ta ulle garu ishu ta usu wagudda da wagochu akka dendeyo nagar sis ne garu asirat ega ethiopian sina moshike satu biya bitamte mbekni da warra adinni tari sina kanalle beko di sudandau hata yumale Hassani President Donald Trump Tyson namota heddu e kamsi seta da kanin jiru yero darbe Erdogan dubbi to kudubatani tira kan santron Emmanuel Macron nama yallisa Musa barbachi soda wanje dani dubbatani fkofa Faransay Turki ke ambassador she wamte tira kan she enturte kanaf Ethiopianis dimma kanaratti e jennu America malakate ambassador waamte gafattus hariron Ethiopia fi America garaful durayu malakate barbe kudaf ambassador shitif waame chayintasne tari gara America fane solette bon balagrafida jeda messia demu danda garu nami baye na kasumas tintantoni siyasa baye president ni America wankana dubbatanif qofa ambassador she Ethiopia na America ke sani basti jeda mette da shakama kantre garu ha taw yumale fedini Donald Trump fedini madam ummata America to committee kan jeda ni morman ni mojur president Trump nama akabar badet dubbatu wantef yero heddu nama jecha gari dubbachu dan bekam ne wantef kanaf namo ne baye to fatani tira kan san turan ha to yumale Ethiopia BBC gabasa dira wan kan ratte qabate tira kan ne baye dubbin kon Ethiopia nota heddu e kam si se tira kan jiru gabasa hojjetenis Ethiopia non heddu miraganamu Ethiopia non heddu na America da miraganamu ne tira ga mira jire tira kan base ha to yumale dable gamta Europa da balate da plane heddun jeche Trump ke qat da kan sanjira ka warra balale fatan keisa fa Kenya fi the black caucus warri jira man America ke sawra jirani reckless and dangerous akate da kan kasani EU re ba kawani sani kan unioni Europa jechura kan EU yukin mo Africa unionin hale ta de majur sani kan de garru Trump ke sagale wan kan amana ul kasun qabu wan jedu kasani jiru anadolo agency kan jira mulle declaration of war da lola lalabe Trump kan jedu kasani jiru tintaltoni BBC Al Jazeera kan nimro fail to understand how the global diplomacy work namich kun adunyan kun kamita ko jettum beku kana fakkana ta kan jedu le kasani jiru garu imma kanarat arun
Ethiopia qofa don tan Africanoota hundatu aaru qaba because jarri kun debi anjiran am filartin African case jirtu kun warra aditin am Trump case Trump qofa don tan ilalcha warra adi warra guracha kana qabanille kan mulisu wantef achi kisati mulata wantef dimma kana seriously lalu fi kasun wayin yokin moratti dubbachun waati qobi ye case jiru yokin mu Africa case jiru don tan akka Afrika titti sansalata warra nu hidani lafarra nu harkisa nu tabacha tura wantef ammas kee sagalani blogota akkana gota yokkana goti malaka akkana sikenna mal mal gonni jedu kun wa mana marsu da nama gafata tin arta because kee so akka oromo titte mo umata jinees umata sirna gada kalake adunya kana diplomasi sani capitalism if socialism if falmatro christianity and islam mo warra waqi fata falmatro umata jinees african akka africa tijirti warra jitti si wantef biyatin tudimo murumuram bulajirti wantef akka Africa tisay akabiyatitti sitti dagamu qaba because competence society nutis nama wantan if nutiwana America to kisa galte yokin mo wanto kisa galte blue gota kana gota tu fate kuma nama wan salpa wayi akatabaiti ka sa wantef africano ni fiwre nani Ethiopia wan kanati yo aran that's natural jichu barbare mo me asrat dubbi to kolalum bay barwachi sa sabam nisas Donald Trump yero sadi Egypt blow up the dam jani dubbata Egypt will blow up the dam jira dubbatan yero sadi jechu namitok so himbe kimiti kan dubbatu yero sadi irade debi ka dubbanan ittiyade ta ka dubbate jedamete yadama wante enyun gammachi so fi Donald Trump dubbi kana kan dubbatan jedani barifamoni gara gara bani ta kan san jirani ke suma dubbin sun agenda male ka wantef dimmi israeli fi dimma sudanto wal maris sajir wantef agendan hidarum sagiddu kata tirve yuna mafal misisa hato yumale hariro israeli fi ethiopia hariro israeli fi sudan tolchuf jecha ethiopia ka hola abrahamiti donald trump de sanir warjidani barisan jiru gama bratin mo egypti fi israel hariro san qaban ni bekna egypti fi american hariro isan qaban ni bekna Israelota jechun America kesati warren ablet umfa gurkudda warren gegesa wantef siyasa America kesati dinagde America kesati warren dibage Sudan dan wantef isanin gammachi sof jecha Donald Trump Filannoo ti fayeda mof jecha mastopya hola Abraham Taisit dakani dese warren jalanjiru gama bratin mo Ethiopian waligelte Washington DC kaida romsa biyoni saden ratti mariyata tron kesa waan himmallatte sujette jennu dambatef Ethiopia tihalo bahuf warajani yaden jiru me gama ketin Donald Trump malif dubbi kana dubbatan me wanti tintalte male lachu ta udan damma tinta ta dadda tu kase garu arani riyon kasate akkas gochun qaban ture akkas jechun qaban ture arar su fialin ture akkas waan ani jede jiddun qaban ture so waan nadidanif wanti tokko san ragau qaba kan jedu san urudan dani wa mafu gochu yalu danda sistama multibisu wantef akka Donald Trump jedani no do America wa hunde ngoti te yo no biyati sunu digamterti wa me kanan goda dani tigalani turan garu kalati lama no tawran tokko tufi just biya Africa ke sajirtu yetin takka kamiti wanana ni oli gala jeden no jette didu dandesi kuni garamiti de manje sunu leisan arsu danda lama fa mo kuma tikaste amasan warra arba kanalle warra muslim kana gamachi su barbadu because gar filanno tide mu dandan gar filanno tide ma ajra wantef Egypt mo sani welqabate biya ke so Africa ratti akka biya strategic alliance itani my favorite dictator jeduni alchisidane by Trump na akasitti kasu jalalan dictator jecha garu my favorite kanan jaladu dictator nan jaladu ani kasu makasa wantef war araba kanas qabachu gara bratin mok matikaste israeloni namon gurguddon jewishoni kun media le gurgudda africa kan adunya kan le qabatani injiran isani wantef gama science itinis kalati addadatin jewishi baye de gersa sani ni barbadu wantef isal lamani sargachu danda ishu media tis over badani ta udanda amma ka gursito sani tintaltoni siyasa kalati addadatin wan kinani wan jiruf asin gama arabota radi gersa garagara argachu da filachu batanille worach kee sajiran america kee sawri jirani fi worri muslimataan akkasan filatani ftawu danda israelonis kalati addadatin media le gurgudda sanitin akade gerani ftawu danda jiddu kanatta kumatikas te kohula abraham jechagari labayina motoro ethiopia tfayedamu barbadani garu isan jidani fonni sunin ta kan yo jenneyo tintalu temmo gara ethiopia yo dufte kalati akkamina ma blogochu kan dandeisu jibti dami kana yojette lalte biyo tolla fa yedemu dan tawdan da kalati dadda tin tawdan da so wanni jedame kun hinta ada fodon tane garu lalchi sati fi wanni ni jede
maalif kan jedhu sun waan baay'ee addunyaa haasofsiisee fi maalif akkanatti yaadayyuu kan jedhu sun waan nama baay'ee quuqama eenyummaa gurraacha qabanii fi lammiilee biyya kanaa waan aarsedha jechuudha. Egaan asirratti egaa yaaduma gamana jiru kaasaa jirra. Ammas waa'ee dubbii Doonaald Tiraamp irratti gaggeessaatidha kan jiru. Egaa gama biraatiin haasaan Doonaald Tiraamp Itoophiyaalee fayyadeera, naasisus fayyadeera warri jedhanii dubbatan jiru. Sababni isaas tarii dubbiin kun icciitiidhaan Ameerikaa fi Ijiptii gidduutti taasifamaa jira yoo ta'e dhoosuudhaaf yoo yaadan ta'e Itoophiyaan dursitee akka itti qophooftu carraa guddaa baneetidha kan inni jiru. Yookaan maalii fi sababni isaas namni pirezidaant Tiraamp nama icciitiillee biyyaallee eeguu hin dandeenye waan ta'eef otoo nama icciitii biyya tokkoo eeguu danda'a ta'e kana hin dubbatu ture natti fakkaata. Kanaaf Itoophiyaan dheekkamsi Ameerikaa irraa Doonaald Tiraamp irraa itti dhufe tokkummaan ishee akka cimullee dhimmi biyyaa irratti uummanni Itoophiyaa akka marii akka hin qabne ni beekama waan ta'eef Itoophiyaadhaaf carraa guddaa baneera waan jedhu kaasuun danda'ama. Gama biraatiin immoo Itoophiyaan yeroo kanatti eenyuna bira dhaabbateera, eenyuna bira hin dhaabbanne firaaf diinashee yeroo itti bartedha jedhamee kan ture. Haa ta'uyyuu malee dursaan Suudaan maricharra turan pirezidaantiin Ameerikaa Ijiptii hidha kana ni dhoosti wayita jedhanii dubbatan bilbila keessaan waan tokko dubbataa turan dubbii kana mariidhaan hiikna jedhaniit yaada kana deebisaa turan yeroo lama sadii irra deebisanii. Suudaan hagam akka dubbiin kun mariidhaan akka hiikkatu dubbataa kan isaan turanii kun baay'ee kan isaan kan nama galateeffachiisudha. Gama biraatiin immoo Suudaan illee hagam nagaadhaaf daandii ishee banaa akka ta'e kan itti mul'isedha. Haa ta'uyyuu malee dubbiin Doonaald Tiraamp miidiyaalee Ijiptii hedduu gammachiiseetudha kan jiru. Deeggarsa filannoo Ameerikaa taasifamaa jiruufis Doonaald Tiraamp Ijiptootarraa deeggarsa guddaa argatanii kan jirani. Garuu haasaan barreeffamni dheeraa tokko Addis Istaandaard irratti baheetudha kan inni ture. Haasaan Doonaald Tiraamp pirezidaantii Ameerikaa haa ta'aniyyuu malee seera addunyaa cabsaniitudha kan isaan jiran. Yaada jedhudha kan kaasanii gama seeraatiin dubbiin kun yoo ilaalame chaartara UN labsiin tokko jira. Biyyi kamiyyuu dhimma biyya kamii keessayyuu seentee borcuu akka hin dandeenye kaasameetudha kan inni jiru. Gara lakkoofsa 4 irratti immoo biyyi hundi wal qixa. Chaartara UN boqonnaa 2 lakkoofsa 4 jalatti biyyi kamiyyuu wal qixadha, biyyi kamiyyuu wal caalchisuun hin danda'amu yaada jedheetudha kan jiru. Yaarrimeewwanii fi seerota idil addunyaa UN chaartara UN biyyoonni addunyaa irratti walii galan Doonaald Tiraamp cabsaniitudha kan isaan jiran yaadni jedhullee Addis Istaandaard irratti ba'ee jira. Yaada guddaadha kuni. Amma chaartara isaan ofumaa baasan kana global intiniin kuni. Alliyaansiiwwan gurguddaan addunyaa kun kanneen akka ICC, UN, NATO maal maal kanneen fudhatte ta'e yeroo tokko nayyaa dha ministeerri muummee duraanii Hayilamaariyaam Dassaaleny ICC rational jedhanii kaasanii turan. Ofiif seera ni baasu kallattii waan akkanaatiin keessa galuu hin qabdu akkana gochuu hin qabdu jedhu garuu wanti sun kan irratti qabatamaan hojiitti galamu Afrikaa irratti yookiin immoo biyyoota yeeyyita irratti amma jiddugaltummaa biyyoota biraa yookiin immoo birmadummaa biyyoota keessaa. Galuu kana chaartaraan akkuma Addis Istaandaard kaasetti ati kaaftee barraa'ee jiraachuu danda'a. Garuu kun Ameerikaa dhorkuu hin danda'aadha. Biyyoonni kun dhuguma Ameerikaan waan fe'e yoo nan godhatte dhiisee ati dhaabbadhu yookiin immoo UN akka nan godhin jechuun ni danda'a. Because Liibiyaa laaluu dandeecha, Iraaq laaluu dandeessa, biyyoota adda addaa laaluu dandeessa jidduu galanii maqaan eettootiin ofumaan dhaqanii daaraaf daakuu godhanii amma biyyattiin. Iddoo namoonni itti qalaman gaadaafiin nama balleessi ta'uu danda'a, diktaatar ta'uu danda'a. Garuu yeroo gaadaafiin ture immoo Liibiyaan amma akkam jirti, Iraaq amma akkam jirti, biyyoonni addunyaa kanneen loltoonni Ameerikaa keessa galaniidhaan akkam godhaa jiru, maal hojjechaa jiru. Kanuma durallee yoo yaadanna ta'e yeroo Itoophiyaa Somaalii waarisan Jimmi Kaartar dhimmi sun akka irra hin deebi'amnillee jedhamee ka'aa jira. Isaan maayini maammanni biyya alaa isaanii akkamitti hordofama kan jedhu isaani. Alliyaansiiwwan gurguddaa addunyaa kun warra trade organization ta'uu danda'a, IMF ta'uu danda'a. Kallattii adda addaatiin organization gurguddaa addunyaa irratti isaan uuman kana keessa biyyi Afrikaa takka gahee maalii qabdi? Hayyuu Afrikaa kamtu keessatti hirmaate? Hagam immoo mirga keenya nuuf eegsisna jennee yoo ilaalle ofumaa seera ni baasu.
demokraasii dha jedhu birmadummaa nama tokkootu yookiin immoo individual rights kanarratti focus ni goonedhu garuu immoo akka biyyaatti biyyoota addunyaa gurguddaa diigaa kan jiran kallattii adda addaatiin taaktika adda addaa siyaasa adda addaa fayyadamuudhaan hojiin isaan hojjechaa jiran dhuguma UN yookiin immoo NATO, ICC, IMF, World Trade Organization gurguddaawwan kun fedhii fi faayidaa Afrikaa kana yookiin immoo biyya keenyaa ni eegaa yoo jennellee akkuma irratti barreessuu, qeequu, yaada keenyatti kennuu malee qabatamaadhaan jiraalaataan jedhu sun xiqqoo waan nama abdii namatti horuu miti waan nama dubbachiisu miti because Ameerikaa yoo balleessite Tiraamp yoo balleesse amma soofaat maal gochuu danda'u qoqqoobbii irra kaa'uu danda'u Ameerikaadhaan akkana hin godhin jechuu danda'u akkuma Eertiraa yookiin biyya adda addaa Afrikaa keessa irra keessu kan kaan zayduzaat yoo jette deebiin qabu. Egaa yaadatti kaaste baay'ee gaariidha. Haa ta'u iyyuu malee Doonaald Tiraamp haasaan isaanii taasisan keessumaa hariiroo alaa diplomaasii alaarratti hedduu miidhaa guddaa akka geesse kufaati Doonaald Tiraamp akka geessedha kan himamaatidha kan jiru garuu akka ati jette Doonaald Tiraampiin maal gochuu hin danda'ama. Kunis gaaffii biraadha. Garuu carraan immoo jira. Biyyi Ameerikaa kun biyya waa hundaan hoogantee waa hunda gonfoo biyya hundaallee to'attu ta'uushee haa ta'u iyyuu malee biyyoonni gara Chaayinaa gara Raashaa akka isaan ilaalan carraa banaatidha kan jiru maaliif humna yookaan immoo madaalliin aangoo biyya addunyaa kan Ameerikaa harkaa jiraatu iyyuu malee biyyoonni akka Chaayinaa, Indiyaa, akka Raashaa, akka Tarkii haalaan dhufaa jiru waan ta'eef biyyoonni daldala isaaniis, dinagdee isaaniis, siyaasa isaaniillee gara sanatti akka geessan carraa banaatidha kan jiru. Egaa kufaatiin Doonaald Tiraamp diplomaasii isaanii irratti keessumaa dubbii tibbana dubbatan kun egaa ajandaa ta'ee jiru. Dhumarratti otoo gara filannoo Ameerikaa hin ce'in dura Hidha Haaromsaa waa'ee Hidha Haaromsaa maal fakkaata? Sadarkaa maaliirra jira kan jedhu xiqqoo daawwattoota keenyaa fi himuun barbaachisaadha. Egaa Hidha Haaromsaa walumaa galatti bishaan yeroo xumuramu gara meetir kiyuubii biiliyoona 74 qabatedha kan jedhamee yaadamu. Haga ammaatti gara biiliyoona 4.5 kan meetir kiyuubii qabateettidha kan jiru. Ijaarsi hidhichaa harka 70 xumurameetidha kan jiru. Ol ka'iinsi hidhichaa meetira 55 yeroo amma ammoo meetira 560 irra ga'eetidha kan jiru. Waggaa waggaadhaan hidhichi itti dabalamaa itti guutamaatidha kan inni deemu. Derga dheerinni isaa ammoo meetira 1780 mana keessan teessanii yeroo daawwattan eessaa ga'u tilmaamuun ni dandeessu. Egaa lafa hektaara gara 1500 ta'urra bishaan hin ciisa. Lafa hektaara 1500 jechuun bal'ina xaanaa yeroo 2 yeroo 3 jechuudha. Egaa wayita Hidha Haaromsaa xumuramee tajaajila kennuu eegalus gara meeggawaattii 1014 anniisaa Itoophiyaa ni ga'a jedhameetidha kan inni eegamu. Egaa kun immoo hagam dinagdee Itoophiyaa sochoosuu akka danda'u himama. Egaa kanaaf hundi keenya iyyuu Hidha Haaromsaa irra ijji keenya buqifachuu hin qabnu yaada jedhu. Ergaa keenya dabarsaa gara filannoo Ameerikaatti mi'a deemu. Egaa Doonaald Tiraamp ammas dubbiin keenya Doonaald Tiraamp irraa hin deemne muddama hamaa keessa galan jiru. Maaliif wal morkiin cimaan Joo Baayiden irraa dimokiraatota irraa hedduu isaan muddaatidha kan jiru. Haa ta'u iyyuu malee afaan Doonaald Tiraamp ammoo hin dhugaa. Dhugaa dhagaa Doonaald Tiraamp addunyaa kana amma addunyaa kanarratti baay'inaan dhimmi garaagaraa yoo ka'e Ameerikaan ka'uun isheen oolu dhimma filannootiinis wal qabate amma Ameerikaan torbee tokkotu guyyaa torba moo akkas tafanatti fakkaata qixoota dhufu waan ta'ee fi kana booda Ameerikaan eenyuun bulti laata Joo Baayiden immoo Tiraamp Riippaabilikaan immoo Dimokiraatii. Guyyaa 2-3 fi kanaaf guyyaa muraasatu hafaa. Kanaaf dhimma kanarratti Ameerikaan amma maalirra jirti kallattii adda addaatiin haasofamti isaan yeroo adda addaa godhan yoo hagam deeggartoota yookiin immoo warra Doonaald Tiraamp filachuudhaaf ka'anillee harkaa fudhachi harkaa deemaa jira waamuma isaan dubbataniin fakkeenyaaf amma Ameerikaa keessatti yoo laarte jiraattonni lammiilee Itoophiyaa ta'anii Ameerikaa jiraatan yookiin immoo dhalattoota biyya kanaa ta'anii lammii Ameerikaa warri ta'an Tiraamp irraa akkam jijjiiramaa jiru. Warri gurraachi yoo Tiraamp akkamiin ilaalaa jiru keessa Muslim Worlds kun amma isaan fudhachuudhaaf illee kallattii adda addaatiin isaan akka isaan deeggaraniif sochii adda addaa gochaa jiranis garuu Tiraamp jalqabumarra gara hangooggaa dhufan ilaalchi isaan warra musliimatiif qaban kallattii addaatiin waan ta'eef morkiin jiru baay'ee cimaadha. Haasawumti inni haasawummoo warreen native citizen jedhanii warra of yaadan
halisani sat chilalan wari degran nijratu because wari qabeyna qabu wari republican wari guddan kun amalle garu masajiru because why america why la tuta biye sanit yeroba ye kasan wanta fi garu filannoon dura poli anjira madim si adadda nijra inimo jo biden akka muajiru da kalati adaddatin kan agar sisu garu bara uga furdura akkan mailarin iddo adaddat kalati adaddatin akka muajirtu wan agar sisu niture jiddu ke satti garu gaf mo filannoo san ille ganam haga sa tae wai hilaritu muature jiddu ke satasa shift tae wan tae qabataman maybe kana jichun dandaamu batus jo biden garu serreti trump qabane karani wol qabane kajran kan mudisu ega dugada donald trump if joe biden ega mudda cima ke sada kan sanjrani nemdi donald trump in jibtoko barre fomo toko barre sergentre please donald trump enjoy your time you have only left 5 days in white house jeni barre sel country guya shanko fatu siafa donald trump white house ke sa bahudaf jede mirasa bifa kanani ipset da kanin jiru marat si dabaru da fi an suwan argetoko waina mako falci so itina mi choi karara ta ay kan mallakana kinna jede kadatu dollar mai ka jeda wanta irati barraida dollar amana na kinna yokin yodidan donald trump bi fladda kada ka ga makkab mun na america le sa jibbe jiru ka ipsa mo jechu gam bratin mo joe biden le wor jibban jiru president in America Joe Biden president Tiana Drani barabara Obama Joe Biden president Tiana kanisan Drani amma ganna torbata mi torba umri insani ega president Joe Biden president yota amfila tamani nama ganna torbata mi torba yoka nama umri insade me ka isa calqabata jechuda garu assist SIU dimi Donald Trump if dimi Joe Biden ham dema ta kan jiro ega garu da wato ta kenyet wato ko ipsof checha Donald Adams president America tifleta mufia Adams filan no biye Kenya totally garagara America ke setti sagale baye sagale ummata baye president fileje chumiti America ke setti ser to kujira stetonni nanulen shantam ni jiro America ke sa ummata chijira hagamati dugada namni milena sadditami tok filan no ratir mati ta kan jiro hata o yumale namni milen shantamni mo postal anikanni inni filate hata o yumale stetonni nanulen america ke sejran electoral college vote wanta jedamu tujira bakkabu otan saduga sagalen filatota electoral vote sa jejiru da kanini dando sagale garagara am fakenya f california electoral college electoral vote shantami sadit da kanishi inqabdu Washington DC nimmo electoral vote sadid da kanishi inqabdu kanaf namni bayen yo Trump in filateyu namni bayen Joe Biden yo filateyu electoral vote in bayinan yo Trump in filate Trump moachu ni dendo akaste ya dunyarat ni beka president America yo tinati yero afur yero shen wanti kon mudate da kanjiru kanaf bakabu onni president filaten nijiratu kanaf bakabu onni sunimmo sagale sanitu president America murte samade sagalin ummata president America himurtesu Hillary Clintonis barakumala maf ja Hillary Clinton sagale heddu kani ummata kan argatan Hillary Clinton hala hata yumale electoral vote kan heddu argatemmo Donald Trump kanar democracy in America le asirati gafina makesa amma system ni sanit le tikko wan grafika suda ero dar gogga frandura russia to kana gode wan kana kanje because computer system ni sani hagam safe da filannon kun inna dem sifamu kallati addadatin hak tae qamni okinmo ardi birarra biyoi di makana jiru indande simu indande sanjir sunle amalle falmi addada kay sajra garu abalis filatame abalu america ratti amma wanti guddan jiru maani akabiye kenya yokin mo ka africa ke biyo ta africa ke sajrani nami tokko angoti gafaru fe wahunda radical shift fi de jijiru kana mai biya sanati system already kan diri re seron addada kan bank latti daddatin stable biya ta te wantef namti ci filatame sun inflo di bawr gudda ge si su danda garu radical change wonto gudda biyatti ratti wanji jiram gudda masjidamu kan fidumiti because donald trump na filatame wanji chatro niya da tayote wa hunda war gura chakana siyan ari asiniya sa
qaamota akkana godha garuu jettiidhaaf hin gootu Ameerikaa keessatti because system ownii mataasaa qaba. Namni tolee jedhee ati ajajaas yookaan bilbiltee limitedidha powerin isaanii biyyoota hunda keessattuu seeraan akkas jedhamus garuu akka dubbatamu miti. Kanaaf ofumaa waan feete hin gootu waraana jajjaba akka tokko dha'iin jettuun koongireesii si murteessuu qaba nama achi baasuudhaaf dhimma biyya alaatti irratti waan adda irratti koongireesii miseensuun achiisuun biyyattiin seeraan qofa hoogganamte waan ta'eef ofumaa kaatee waan haasoftu san hojiirra oolchuu hin dandeessu garuu immoo dhibbaa akka pirezidaantitti gootu waan gurguddaadha waan adda addaati irratti obaamanis. Gama gurraachaatiin waan adda addaa amma White House jedhama waanilleedha garuu achi keessatti White House keessatti suura warra gurraacha jira barreeffama tokko argaan ture yeroo san. Waan mataa keetii yookiin immoo ashaaraa waan ofii keetii yaadde tokko achi kaa'uu ni dandeessa afaana kee yookiin immoo eenyummaa kee waan kee kan agarsiisu yookiin imaammataanis ta'uu danda'a kallattii adda addaatiin waan xixiqqoo irratti. Garuu radikaal shiifti Ameerikaan dippiloomaasii isheet irratti, dinagdee isheet irratti, dhimma siyaasaa isheet irratti waan addaa ni fiddi jedhamee waan guddaan ammas kan eegamu miti. Kanaaf namoonni that much biyyattiin. Waan irra ga'uu barbaadan irra gahan waan ta'eef dimokiraasiin isaanii Doonaald Tiraamp akka fe'etti haasa'ee waan fe'e jedhus biyyattiin biyya dimokiraasiidhaaf fakkeenya taatee mul'attu waan taateef waan addaa oolu ta'e tokko waan eegamu miti. Filannoon Ameerikaa yeroo ammaa gaa haga hammaa jirutti Joo Baayiden sagaliin dursaatidha kan isaan jiranii garuu kana jechuun Joo Baayiden pirezidentii Ameerikaa ta'uuf carraa bal'aa qabu garuu immoo pirezidentii Ameerikaa ta'uu hin malan jechuu miti. Kanas ta'e sanas Joo Baayiden yeroo kan sagaleen dursaatidha kan isaan jiran Doonaald Tiraampiin. Bara 2016 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti Hilaariin yeroo kan 4 kan isaan isheen dursaa turte Doonaald Tiraampiin jechuudha. Kanaaf Joo Baayiden carraa guddaa qabu. Kana jechuun garuu ni injifatu jechuu miti. Yeroo hedduu paartiin naannoleen Ameerikaa keessatti naannoleen aantummaa paartii qaban jiru. Hin beekamu naannoleen sun hin beekamu. Fakkeenyaaf paartii dimokiraatotaa Joo Baayiden fa'a Baarak Obaamaa fa'a filachuudhaan Kaaliforniyaan Massaachusetts Origanii fi Niyuyoork aantummaa paartii dimokiraatotaa amma ammaattis akka kanatti mo'aniitidha kan isaan jiran. Gara rippaabilikoonotaa yookaan immoo pirezidentii Doonaald Tiraamp ka deeggaran Utah, Alabaamaa fi Mississippii irraa deeggartoota hedduudha kan isaan qaban. Garuu isaan kun filannoo Ameerikaa murteessuu hin danda'an. Warra swing states warra jedhamantu jiru. Aantummaa paartilee lamanuu kan hin qabne naannoleen yaadaaf waan hojjetame irratti qofa hundaanii warra filatantu jiru. Isaan keessaa Michigan, Nebraska, Winixanii fi Pennsylvania akkasumas Arizona, Florida kanaan isaantu murteessa pirezidentii Ameerikaa. Jedhamaatidha kan jiru. Egaa walumaa galatti filannoon pirezidentii Ameerikaa guyyaa 2 yookaan guyyaa 3 kan hafu yeroo ammaas namoonni hedduun filannoo irratti hirmaataatidha kan isaan jiranii. Joo Baayiden pirezidentii Ameerikaatiif ta'uudhaaf dursaatidha kan isaan jiranii. Kana jechuun garuu Doonaald Tiraamp hin mo'amu yookaan jechuu miti. Yeroo kam akka jijjiiramu hin beekamu waan ta'eef daqiiqaan keenya asumarratti xumuramee jira yoo wanti dabaluun qabu. Waan dabaluun jiru garuu tilmaamnu akkuma hin callisnee uumamee waa makaan irraa waan amma jirurraa. Tilmaamnu dogongoruu dandeenya. Tiraamp akka mo'atu barbaadde fakkaatate. Tiraamp kan barbaadu illee baay'een jiru. Feetu amma biyya keenya keessaa fi Afrikaa keessa Tiraamp. Ati xiqqoo hin adda adda waan ta'eef. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya Prime Media irratti xiinxalii keenya ka torbee kanaaf qopheeffannee kana ture Yeroon Toleeraaf Salamoon Dibaabaa si waliin ture torbee qophii birootii walitti dachaanaa agarsiiftu yeroo gaarii.